Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtan ilmaan Oromoo hundi keessanuu warri irra deebiidhaan gara YouTube channel keenyaa dhuftan an irra galatoomaa isiniin jenna. Akkasuma warri arraantana jalqabaaf dhuftan like, share, subscribe godhuudhaan maatii keenyatti dabalamuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akkasumas obboleeyyan kiyya qaqqaalii kan guutuu addunyaa keessatti argamtan marti keessanuu arraantana akkaataa sawaarratti shabakaa gatii rakishaan itti hidhattanii itti fayyadamuu dandeessan isin barsiisuuf dhufeetan jira. Maaliif jennaan akkasuma shabakaan sawaa gatii qaaliidhaan yeroo baay'ee nu rakkisaa gatii qaaliin hidhanne akkasuma baatiillee nuuf hin eegu osoo baatiillee nuuf hin eeyne dafee dhumata waan ta'eef akkaataatti gatii rakishaan hidhanne baatii guutuu itti nuuf deemuu danda'u isin barsiisuuf dhufeetin jira. Akkasumatti anna hordofa nafaana turaa isinin jenna. Maal godhuu qabdanii mana risaalaa keessanii galtanii mana risaalaa keessa gaafa galtan mataa gubbatti 900 barreessitan. 900 barreessitanii haala kanaan itti ergitan. Haala kanaan yeroo itti ergitan maal godhuu qabdan 8 gootanii itti erguu qabdan. 8 gootanii yeroo haala kanaan akkanatti itti ergitanii akkasumatti risaalaan isiniif dhufti. Obsaan risaalaa eeggadhaa. Amma risaalaan nuuf dhufaa jirti. Maaliif jennaan طريقة هندينو أداد كبوان تيف نمو طريقة إساتين حالة إساف يدون إساف كنا جتشولا مالي في جنان وان سوان كان كي وجتو سوان كي جنان وجتو وان سوان كي وجتو كان كي سيفين وجتو أكسما أم موتو شبكة سوا بايرت وان كنا قد سني جيران وان تيف أم سنين أجر سيزاري سالان نعرف تجرتي مال قدو كابدني أكنت إرديم تنيتي ورم بين مو سنين برسيسا لكوف سخيسا سني بازا ورم بيهم مو هدو بفتن جتشولا لكوف سدو بفتني إرا هدachuu dandeessanii nafaana turaa obboleeyyan kiyya amma akkuma asitti agartanii akkuma maanta asitti argaa jirtan kana qoyaanaaf obsaa akkuma asitti argaa jirtanitti kunoo isa kana jechuudha. Lakkoofsi kana warri beeyne immoo baradhaa qabadhaa keessa warri beeku immoo lakkoofsi isa kana lakkoofsa kana maal godhuu qabdanii lakkoofsa kana keessaa fudhattaniituma lakkoofsa kana keessaa fudhattanii mana risaalaatitti galfachuu qabdan. Lakkoofsa kana gizee keessaa fudhattan asii gabbuutanii maal godhuu qabdan 80 fi qoya maaliif jennaan shabaka akka lakkoofsi isaa na duraa keessa ol fiige risaalaa baay'eetu jira waan ta'eef na duraa keessa ol fiige amma mootu 87 duwwaa 8 godhuu qabdan. 87 duwwaa 8 sagal godhuu qabdanii jechuudha dhumarratti. Haala kanaan itti erguu dandeessan. Haala kanaan itti ergitanii itti hidhachuu dandeessaniin isiniin jaa obboleeyyan kiyya haala maasitti agartan kanaan itti hidhattanii itti fayyadamuu dandeessan. Maaliif jennaan inni kuni applicationan dalagaa. Applicationan dalagaa as keessa immoo as keessa daqiiqaa meeqa isiniif kenna? Daqiiqaa 400 isiniif kenna jechuudha. Akkaataa zeeyiniitti akkuma nama zeeyinii irraa mijjaana qabuutitti shari'aa hundarratti 400 akka barbaaddanitti haasa'uu dandeessanii jechuudha obboleeyyan kiyya. Akkasuma appilikeeshiniin isarratti dalagoo kamii yoo hojjetan taate appilikeeshinni karaa fagoo sinoof appilikeeshinni kanuma moobaayilii irratti itti fayyadamaa turtanii appilikeeshinni isa kana kanuma moobaayilii irratti zeeyinii 60 irratti itti fayyadamaa turtan kana hin dogoggorinaa. Isa kana immoo yeroo kana keessa gad seentan isiniif baasa. Yeroo keessa gad seentan turee isiniif baasa. Amma akkaataa shabakaa kiyyaatiin garuu abdeetii hin taane waan ta'eef abdeet godhuu barbaada. Maaliif akka shabakaa moobaayilii yookaan shabakaa sawaa zeeyiniititti amma abdeet godhuu isin hin barbaachisu. Ani isa kana waaniin isa kanarratti fayyadamaa jiruuf kunoo sawaa 89 jee asirratti ifiifuu naaf baasee jira jechuudha obboleeyyan kiyya. Akkuma agartan kana sawaa 89 jee ifumaaf isiniif baasamee keessa gad seenne isin akkana isin agarsiisa. Kunoo akkana wal irra ol harkiftanii yeroo irra akkatti ol harkiftan inni kuni
inni kuni kunoo kan 89 jechuudha obboleeyyan kiyya kan 89 kana yeroo kanatti irra gadhoytan amma akka dalaguu isin agarsiisa irra gadhee isin agarsiisa. Kunoo akkuma agartan kanatti akka ajaa'ibaatitti nuuf dalagee jira baatii guutuu akka ajaa'ibaatitti osoo irraa if duuban deebine nuuf dalagaa isa kana gabbuufadhaa itti fayyadamaa isiniin jaa obboleeyyan kiyya waan gaarii takka yeroo agartan waliif sheer godhaa akkasumatti yuutuuba keenya kanallee nu cinaa dhaabbadhaa nu guddisaa isiniin jaa waan nu dhaggeeffattaniif galatooma hanga barnoota biraatii walitti dachaanutti turtii gaarii isiniin jenna.